የሆነ ጉዳይቼ የምን ጉድ ነው ያየሽው መዲ? ቅድም ሻወር ስትወስጂ እኮ ዳጣ ገብተበር ጋ አኩማ አገርተኒ የጉአቴ ሻወሬ ፉዳቱ ዳጣን ሲቀረስ ጤቱ ሶብዴ ሀሳ ጅርት ጀቻዳ በገነጋን ኡፍተኔ ወሮኔ ማቲ ናፍንታኔ ማቲ ናፍታ ሰብስክራይብ ላይክ ኮሜንት ተው ናፍታ እንስኒን ጀዳ እና አኩማ ዱርሳ አገርተኒቲ ዳጣኒ ሶዋቲ ሻወሬ ፉዳቻ ጅርቱ ሲቀረስ ጠጀቴኒ ሂንሶብዴ ገሩ ዳጣን ሂንቀረጽኔ ውሃዳን ቾኮሌትን ሲቢታ ደቂቲ bilbila daaxaa fidi jettanii wuhan ayxee bilbila daaxaa fiddee bilbila daaxaatiin immoo dhugaa martaan shaaworii galtu akka tasaa balbala shaaworii hin cufneyyuu ture yukase osuma shaaworii fudhachaa jirtu isheen qarrastee akka sababni isheenis qarrastee immoo bilbila daaxaatiin wanta ta'eef akka namni kamiyyuu ishii amanutti akka namni ishii kamiyyuu amanutti daaxaan akkatti qarraste jettee itti himuudhaaf ragaa akka ta'uuf bilbila daaxaatiin qarraste jechaadha. Garuu haa ta'u malee Abigeel duraan mana bahuudhaaf jettee yoggaa haati eessa jirti jennaan fooqii jedhamte achumaan karaa fooqii osuma bahaa jirtu adaadaan ishii immoo balbalarra jaajitee akka qarrasaa jirtu agartee maal gochaa jirti jetteeni sababni isaatis immoo akka waan nagarii barbaadaa jirtu wanta beektuu fi daaxaadhaan walii galtee wanta hin uumneef gocha guddaa irratti rakkoo guddaa irratti akka uumtu wanta beektuuf dhayxee itti xaggaatee yoggaa laaltu qarrasaa jirti. Achumaan immoo osuma qarrasaa jirtu daaxaanis Abigeeliinis immoo kaatee ishee qarrasaa jirte wanta isheen gochaa jirtu hundumaa qarrasaa turte. Egaa adaadaan ishii qarrastee baatee immoo kaatee kara keessa yoo seentu haati ishii shaaworii fudhachaa jirti. Kanaafuu osuma shaaworii fudhachaa jirtu bilbila daaxaatiin akka qarrastu ishiidhaaf galee jira. Dhumarratti maal gochaa jirta haadha koo jennaani maalii mana koo keessatti maaliif na gaafatta shaaworiidhaaf hin bahee miti akkamitti na gaafatta osuma na agartu garuu ati darbee wanti ati haasoftu naaf hin galle naguma keetii sammuun kee naguma keetii jira naguma siif dalagaa jetteeni achumaan ushuma jetteetuma sii baate dhumarratti immoo amma karaa manaa deemtee duraan immoo torban tokkootiif karaa alaa deemtee turte yukasi hoteela qabde turte yukasi ana dhukkuba jettee raawwattee abbaa manaatii fi haadha manaa yaamtee raawwattee ishii akka waan daaxaanii leebdota itti manatti zarrafsiiste goosistee raawwattee amma immoo ani akka isheen hin goosisne immoo akka daaxaan hin goosisne immoo leebdonni sun osuma manaa hin bahin Abigeel immoo akka nama ijaan hin agarreetitti shaashii takanaan nabdee isaan laalaa jirti wanti isaan haasaa wanti isaan gochaa jiran hundumaa Abigeel wanta dhageesseef dhuma irratti adaada tiyyatu akkana godhaa malee namni biraa akkana hin godhu ofuma ishiitiif akkana goote sababni isaa daaxaa wanta hin jaalanneef jettee dhumarratti garuu waraqata wayii isaan gatanii deemanii waraqata san immoo Abigeel hin dubbisnee fuuteetuma abbaa ishiitiif kennite waraqanni sun immoo laalamnaan daaxaan akka isaan zarrafsiiste akka leebdota san qaxartee akka daaxaan qaxartee leebdonni sun akka dhufanii waraqanni sun ni ibsa garuu Abigeel daaxaan obboleettii ishii wanta taatee fi ta'uu ishii wanta beektuu fi hundumaafuu amma ishii gargaaraa jirti. Naataanis immoo akka daaxaa baay'isee jaalatu wanta beektuuf ani sii dhiise jira akkanuma jettee hin yaaddain kanaan booda jetteeni. Naataanis immoo daaxaadhaan akka baay'ee ishii jaalatu akka jireenya isaanii karaa fuulduraatti wajjin hin jiraatan itti himee jira. Garuu hin sobini dhuguma na jaalattaa yaa Naataan jettee gaafannaan ati yeruma dura kafanaa xurii saniin dhuftee irraan jalqabee si jaaladhe. Ani jireenya koo hanga dhumaatitti si wajjin jiraachuun barbaadaa jedheeni. Kanaafuu daaxaa fi Naataan wal jaalatanii walii galanii jiranii. Daaxaanis immoo Abigeeliidhaan obboleettii walii ta'uu isaanii wal beekanii jiranii. Garuu abbaan kiyya waanuma hundaa haadha kiyyatti gaafa himeen obboleettii koo quxusiisiin jedha malee amma siin jechuu hin danda'u jetteeni. Ishii rakkoon qabu guyyaa ati jettutti siin eegaa. Ani garuu obboleettii too hangafa jedheen si yaama jetteen daaxaanis. Innaa kana fakkaataa hundumaafuu riikardii waraabbattee turte
adaadan isheettis Abigeelis immoo masrajaa qabattee turte akka daaxaan hin qarrasne. Innaa zabanyaa fi hojjettuun manaatis immoo muudii ajaa'ibaa keessa galanii jiranii wal jaalatan garuu ifa baasanii walitti hin himne. Uhaadhaan dhaqeetii yaamii dhufee midhaan haa nyaatu jettee yaamnan kaleessa si yaamnan maaliif hafte jedheeni. Hundumaafuu turtee lafa kaatee turtee karaa alaa hoo gadi baatu inni suuta jedhee karaa isheetitti dhufaa jira. Kaleessa si yaamee tan ture maaliif hin dhufne jedheeni. Hundumaafuu amma kottu karaa akka gurrattan sitti hima akka namni hin dhageenyetti jedheeni. Achumaan maal rakkoo qabu hoo natti himte jennaaniin rakkoo hin qabu kottu gurmattan sitti hima akka namni biraa hin dhageenyetti jedheeni suutuma jedhee ishee boqoo ishee jala dhungate achumaan ofitti taphasaa caatee ofi biraa deebite jechaadha. Garuu isarra isheetu isa jaalata jechaadha. Yaaduma sobdee karaa isaatiin yaa ba'u jetteeti malee. Innaa kana fakkaataa adaadaan baay'ee gocha hedduu raawwachaa jirti. Sababni isaa daaxaan ati godaanota dadaarii keessaa wanta dhuftee fi ati mana kana keessa ba'uu qabda. Naataa fi Abigeeli wajjin akka jiraatan barbaaddi. Hundumaafuu tanaan dura siggisee ala baate sanii achi dhufnaan kottuufi caammaa kiyya naa walawwali jetteeni. Ani garuu caammaa keessan fi walawwalu jetteeni. Sababni ishiin akka malee itti aartis caammas naa walawwalennaan caammaa walawwaluu fi diddee. Sababa kanaaf Maartaa bilbila isheetiin qarraste jechaadha. Amma immoo torbanuma takka asuma haa teessu jetteet Maartaan darajee gaafatte akka torban tokko achi keessa jirtu jechaadha. Akka torban tokko mana san keessa turtu jechaadha. Garuu ishiin yakka adda addaat hojjechaa turte. Mukaan uhaanillee gisitoo gaafattarte turte garuu ato darajeen immoo mana kana keessa akka hin turre sababni isaatis ijoollee kiyyaa quncuursaa jirti jedheeni. Maartaan immoo torbanuma tokko nuuf jecha kan dhufte torban tokko haa teessu ammuma torban tokkooti kanaan booddee ni deemti jedheeni. Mana salaameetirra birarree deemnan mucaan amma dhalatee uha fakkaataa daaxaa fi immoo uhaanillee wal fakkaatanii haalli isaa akka mijetteetuma nagarii ormaa gadii ammasaa jirti jechaadha. Guyyaa tokko immoo salaam dawwaltee lidatiin daaxaa ga'ee jira naaf kennitaa lidatii daaxaa fi jettee itti himte. Achumaan immoo uhaan naas chaggartee jirti jettee daraja irratti bilbiltee eessa jirta uhaan naas chaggartee jirti. Keekii fidii fi kootu jennaan akka isheen barbaaddutti osoo hin taane akka nu barbaadnutti kan jiraachuu qabdu jedheeni. Keekii maalitti ishiidha dhufaaf guyyaa sadiin booddee keekii nuuni dhufa mana kana keessa jedheeni. Keekii maalitti dhufa jennaan lidatii daaxaati jedheeni. Akkamitti lidatii daaxaa ta'uu beekte garuu sababni isaatis immoo tanaan dura ansisaayii daaxaan jettee hin turre sababa kamiin ammoo umurii ishiitii fi happy birthday ishee beekuu dandeesse jettee baay'ee ajaa'ibamtee turte yookaas siin alattis namni natti himee ni jira jetteeni eenyu jennaan salaamidha jetteeni. Hundumaafuu kana fakkaataa diraamanii dhumachaa jira. Garuu waggaa 25 muluu osuma guyyaa tokko wajjiniin wal hin loliin wajjiniin jiraachaa turani. Amma immoo sababa salaam haadha daaxaa ta'uu kanammoo hunduma isaatu yoo itti hime gargar ba'uun isaanii hin oolu.